Guyyaan kunoo geesse. Egaa akkuma hundi keenya beeknu albeema lakkoofsa sadaffaa kan Daawit Girmaa mata dureen isaa na barsiisi jedhu eebbifamuudhaaf guyyaa tokko qofaatu hafe. Akkuma hundi keenya iyyuu beeknu egaa faarfataan Daawit Girmaa kanaan dura faarfannaa albeemaa mata dureen isaa na barsiisi jedhu hojjetee xumuree albeema kana yuutuubii mataa isaarra gochuudhaaf yeroo inni poostii godhutti namoonni garaa garaa sooshaal miidiyaa irratti asiif asiin faarfannaan kun osoo hin eebbifamin gadhiifamuu hin qabu jedhanii guyyaa eebbaa waliin mari'atanii qabaniiti turani. Egaa eebbi faarfannaa kunis kan inni eebbifamu sanbata duraa dhufuu yookaan adoolessa 25 waldaa Maarsil TV yookaan immoo Addis Kaanaat jedhamutti kan eebbifamu ta'a. Maarree egaa namni hundumtuu eebba kanarratti argamee faarfataa kana bira akka dhaabatu gamanumaan isiniif dhaamna. Akkuma isinuu beektan kun albeema lakkoofsa sadaffaadha. Kanaan durallee faarfannoota qeenxee garaa garaatiin nu bira ga'aatii ture. Maarree amma immoo nama hundumtuu guyyaa sana bakka sanatti argamee jaalala qabuuf bifa ho'aa fi bareedaa ta'een akka itti agarsiisuu gamanumaan isiniif dhaamna. Baga Waaqayyo si gargaarii, baga Waaqayyo si milkeessis jenna. Kun egaa gonfoo miidiyaadha. Gonfoo miidiyaan namoota hojii gaarii hojjetan jajjabeessuu fi tumsuudhaan beekama. Maarree ammas namoonni hundumtuu nama kana bira yookaan faarfataa qaxalee kana bira dhaabbachuudhaan tumsa barbaachisu akka gootaniif illee isiniif dhaamna. Hundumti keessan guyyaa sana sagantaa biraa hin qabatina. Achirratti argamaatii faarfannaa kana eebbisuudhaan tumsa barbaachisaa godhaafii isiniin jenna. Daawit Girmaallee baga Waaqayyo si milkeessee baga gargaaramte jechuutii jaallanna. Egaa hundumti keessan biyya garaa garaa kan jirtan haala keessan mijeeffadhaatii kaabaaf kibbaa bahaaf lixaa irratti argamuudhaan sanbata duraa dhufuu waaree booddee sa'aatii 7 kaasee waldaa TV Maarsilitti argamuudhaan garjiitti isa argamu jechuudha. Namni hundumtuu naannoo Finfinnee keessumaa kan jirtan jaalala qabdaniif itti agarsiisaa isinii jenna. Baay'ee isin jaallannaa isin kabanya akkuma kanaan dura gochaa turtan. Ammallee egaa tumsa keessan barbaachisaa sana godhaafii isiniin jenna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Bakka jirtanitti Waaqayyo ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Waan kan keessan ta'e hundumaa Waaqayyo haa eebbisu. Egaa miidiyaa kanaaf immoo haaraa kan taatan subscribe gochuu hin dagatina. Maatii nuuf ta'a. Oomisha keessan beeksifachuu kan barbaadan keessaan nu quunnama. Miidiyaa kanarratti egaa kumaatamaan akkasinii dhaggeeffatamuu fi beeksifni akkasinii hojjetamu yoo barbaadan illee nu quunnamaa isiniin jenna. Akkasumallee hojiilee gaggaarii beeksifamuu qabu jettanillee keessaan nuuf erguu hin dagatina. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa isiniin jenna. Hiriyoota keessaniif qoodaa akka isaan subscribe godhan jajjabeessaa isiniin jenna. Baraaf bakka jirtan hundumaatti Waaqayyo isin haa eegu. Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa sanbata duraa dhufuu akka irraa hin hafne gamanumaan isiniif dhaamna. Hundumti keessan irratti argama. Obboleessa kana jajjabeessaa tumsaa bira dhaabadhaas wajjin jirra. Ittiin jedhaan naamsa keenyadha. Waaqayyo bara keessan eebbisuu eebbifama yeroo dansaa qabaadha.